Oromiyaa godinaalee garaagaraa keessatti humnoonni mootummaa namoota nagaa maqaa baa'oo shanii joon ajjeesuu itti fufaniiti jiran. Haaluma kanaan godina Harargee lixaanaa mi'eessoo araddaa qimmiixaa keessatti onkololeessa 28 bara 2022 dargaggoo Umar Muhammad Aliyyee Jamurasaa sarrukutanii du'aaf jireenya jidduu akka jiru jiraattonni BBS'tti himan. Sababa dargaggoo Umar Muhammad Aliyyee humnoonni mootummaa rasaa sarrukutaniif waraana bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabda jechuun akka ta'e gabaasni nu ga'ee ni addeessa. Yeroo ammaa Umar Muhammad mana yaalaa hospitaalaa Cirootti yaalamaa akka jirutu himame. Guyyoota muraasa dura aanicha keessatti namoota nagaa waraana bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabdan sababa jiruun namoota 5 ajjeesuu gabaasuun keenya ni yaadatama. Oduma wal qabateen godina Wallagga Lixaa Ona Baabboo Gambeel keessatti waraanni mootummaa uummata nagaa ajjeesaa akka jiru gabaafamaa jira. Akkatuma kanaan onkololeessa 28 bara 2022 lixa Wallaggaa Ona Baabboo Gambeel ganda Guuteeraa Goojamutti waraanni mootummaa manguddoota nagaa 2 manaa fuudhanii ajjeesuu odeessi gamasirraa arganne ni mul'isa. Naannoo Beenishaangul Gumuzitti ayyaanni Irreecha Hora Asoosaa haala ho'aateen kabajame. Beenishaangul Gumuz Hora Asoosatti Irreechi Hora Asoosaa guyyaa irraa iddoo abbootiin gadaa fi haadholiin siinqee akkasumas qeerroof qarreewwan argamanitti kabajame. Akka biiroon aadaa fi turizimii Oromiyaa gabaasetti ayyaanichi guyyaa kaleessaa marii paanaalitiin kan kabajame yeroo ta'u barreeffama marii mata duree maalummaa irreechaa fi faayidaa isaa jedhuun biiroo aadaa fi turizimiitti obbo Takluu Buusaatiin dhiyaate irratti kan mari'atame ta'uu gabaase. Guyyaa irraa ammoo ayyaanichi uummata Oromoo sabaa fi sablammoota naannichaa dabalatee namoota kumootaan lakkaa'amaniin kabajamee jira. Kabajni ayyaanichaatis karaa duudhaa Oromummaa ganamaa fi obbolummaa cimsuu danda'uun kabajamee akka jiru gabaafame. Sirna irreeffannaa irratti abbootiin gadaa fi malkaa wal duraa duuban eebba taasisan keessatti nageenya biyyattii booreef rabbii kadhataniiti jiran. Godina Shawaa Baanaa Fantaallee ganda dirree sadeen jaamu keessatti namoonni torbee tokko dura dhabamsiifaman hanga ammaatti hin argamne jaame. Horsiisee bultoonni aanaa Fantaallee ganda dirree sadeen keessaa onkololeessa 21 bara 2022 mindaa eegumsaa warshaatiif ji'atti kennamu fudhachuuf akkuma waajjira deemaniin ukkaanfamanii achi buuteen isaanii dhabamsiifamu jiraata aanichaa tokko BBS'tti hime. Akka namni kun himetti horsiisee bultoonni aanichaa kanneen ganda dirree sadeen keessaa warshaa sukkaraa mataa haraa eegumsaa guyyaa warshichaa akka taasisaniif mindeeffamee iddoo san jiraata akka turan hime. Torbee dabree ammoo iddoo mindaa irraa fudhatan jijjiiruun waajjira guddicha warshichaatti akka fudhatan ajajanii namoota ganamaan dhaqanii erga kennanii fi gaggeessanii kanneen sa'aatii booda dhaqan namoota 10 ol ukkaamsanii hanga ammatteessa buuteen isaanii hin beekamne je. Dabalataanis qarshii gadi aanaadhaan eegumsaaf warshaa sukkaraa mataa haraa oolmaa guyyaatiin kanneen mindeeffaman iddoo duraan mindaa isaaniirraa fudhatan jijjiiruun namoota keessaa ukkaamsuun itti yaadamee shira hojjetameedha jedha namni dubbifne kun. Warshaan sukkaraa mataa haraa horsiisee bultoota naannoo sanii wajjin baroota dheeraaf hariiroo gaarii qabaachaa turus waggoota muraasa dabran garuu dhiibbaa fi shira garaagaraa horsiisee bultoota aanaa Fantaallee irraan gahaa akka jirutu dubbatama. Warshaan sukkaraa mataa haraa kun humnoota mootummaatiin waan hoogganamuuf yeroo garaagaraatti namootaa fi loon horsiisee bultoota saamuun himatamaa ture. Horsiisee bultoonni amma sababa hin beekamneen hooggantoonni warshichaa dhabamsiisan Alii Boruu Bakaalaa, Wadaay Bultumee Wadaay, Jamaal Bulaa Boruu, Boruu Bulaa Boruu, Abduu Aliyyi Dooyyoo, Asheen Roobaa Qurquraa, Fantaallee Bulaa Shoggoroo, Hamdii Bultum Teel'ee fi kanneen maqaan isaanii nu hin gahin akka jiran odeeffannee jirra. Namoonni kunneen erga onkololeessa 21 bara 2022 as achi buuteen isaanii waan wallaalameef miidiyaalee Oromoo dabalatee uummanni Oromoo keessaaf alaa sagalee akka nuuf taatan jechuunis namni kun gaafatee jira. Mindaa yookaan waan guyyatti ittiin qacaramanii isaan mindaa isaanii baay'ee gadi bu'aadha. Isaan qacaranii mindaa isaa fudhatan jedhanii ofitti waaman. Duraan immoo naannuma Abaadir jedhamutti mindaa kaffalaaf. Achirraa immoo amma immoo garsiisee heed oofisii isaanii bakka mataa haraa shugar faaktar jedhamutti akka fudhatanii jeetti beellame. Sana booda isa sana immoo hoggaatti beellamee inni fudhatan jee isaan dhufanii warri ganama fudhate immoo nagaan galee warri sa'aa booda immoo achumatti hambisee buuteen isaanii buutamanii gara isaan dabarfaman namuu hanga ammaa hin agarree waan hawwaniis bakka ilaalamu hin agarree beektaa. Warshichi hidhata inni qabuun mootummaa wajjin mootummatti dagla godhatee mootummaa wajjin dagla godhatee uummata immoo asirratti akka isaan miidhama asirratti akka isaan gartee harka isaanii keessatti kufan godhachuu barbaada waan jiruun mootummaa wajjin deema waan ta'eef.
Bombilee Somaaliyaa Maqdishootti dho'ee yoo xiqqaate namoonni dhibbi hedduu akka hin oolle pirezidaantiin biyyattii beeksise. Biyyi Somaaliyaa tan lolaa garee Al-Shabaabin wal qabate nagaya argattee hin beekne ammas akkuma jeeqamtetti jirti. Akkaatuma kanaan boombii gurguddaan lama magaalaa guddoo Somaaliyaa Maqdishootti sanbata kaleessaa dho'ee yoo xiqqaate namoonni dhibbi ajjeefamuu akka hin oolle pirezidaantiin Somaaliyaa Hassan Sheikh Mahmud ibseeti jira. Haleellaan boombii kunis fuuldura ministeera barnootaa biyyattiitti raawwatamee akka jirutu himame. Namoota du'aniin ala namoonni dhibbi sadii boombii konkolaataa irratti hidhamee tureen madaa'u pirezidaantiin biyyattii Hassan Sheikh Mahmud himaniiti jiran. Pirezidaanti Hassan Sheikh Mahmud dho'iinsa boombii kana ilaalchisuun ibsa kennaniin uummanni keenya akka dhuman taasifaman haadholiin daa'imman harkaa qaban manguddoonni rakkoo fayyaa qaban barattootaa fi namoonni daldala irra jiran dabalatee miidhaan guddaan isaan irra dhaqqabu ibsee jira. Haleellaa kanaaf qaamni itti gaafatama fudhatee jiraachuu baatus garuu pirezidaanti Hassan Sheikh Mahmud Al-Shabaab himataniiti jiran. Boombiiwwan lamaan ministeera barnoota magaalaa guddoo biyyattii magaalsoo jiru irratti kan xiyyeeffate yeroo ta'u dubbi himaan poolisii dho'iinsa boombii kanaan namoonni miidhaman jiraachuu ibsee jira. Akka gabaasni bahaa jiru mul'isutti boombiin tokko gara gamootti konkolaataan geeffamee dho'e inni kaan ammoo achumatti dho'ee jee. Kanneen ijaan argan qabeenyi guddaan manca'uu foddaan caccabuu fi aarri guddaan wayita gara hawaa yaa'u viidiyoon waraabame ni mul'isa. Al-Shabaab haleellawwan akkanaa yeroo baay'ee dhaqqabsiisaa turus garuu badii sanbata kaleessaa raawwatameef itti gaafatama fudhachuu hin ibsine. Akka gabaasa Rooyistarsitti waggaa 5 dura bakkeewwan magaalattii kanatti haleellaa dhaqqabeen namoonni 500 ol ajjeefamaniiti jiran. Haleellaan kunis yeroo mootummaan biyyattii opereeshinii waraanaa Al-Shabaab irratti cimsee jirutti mudatee jaame.